ولی اکتیم نگیا سنین جدا که به جم توتا هردفتوتا ارومو سامسنگ ایرلتین هردفتان جه چودا یکان هردفتوتا که اینجا هندی که سنو بگا نگیا نگار چانال که اینجا تی رفتان اسنین جدن جرا گویا هر کن اسنین تی اگر سیسو یوکا اسنین فیمو برنوتا کنال دورا به ساتو را ایر را تیکو ادجه چودا اینیس اکاتا گویا کودشان که ساتی سبسکرایب کومتوکو خورچو دندیسن اسنین تی هیمجه چودا ega wan kana akkanu mallafa kane dihesu fi murte sene jechuda mamilota kenye hedutu gafi kana nugafata jechuda akkamiti youtube rati hordoftota yoka subscribe horachu dandenya gafin jedu gafi namota bayete jechuda akkasuma kana walqabate mo youtube ra akkamiti gali argachu dandenya gafin jedu spa jechuda ega youtube ra gali argachuda fi jalqabbin isa immo youtube rati hordoftota horachuda kuni waan murteessaa waan ta'eef guyyaa har'aadha youtube irratti hordoftoota yookaan subscribe horachuudhaaf wantoota isin fayyadan jahan tokko isinitti hima jechuudha. Qabxiileen har'a isiniif himu jahannan kun baay'ee murteessaadha. Namni youtube irra hojjechuu barbaadu kamuu wantoota jahan kana sirriitti eegee hojiirra oolchuu qaba jechuudha. Yoo wantoota jahan kana tartiiban kan hojiirra oolchitan taate yeroo gabaabaa keessatti subscribe hanga barbaaddessan akka argattan shakkiin tokkollee hin jiru jechuudha. Egaan kanaafuu qabxii tokkorraa eegaleetiin hanga jahaatti isiniif hima. Isin immoo waraqaa irratti barreeffachaadha nafaana deemuu dandeessan jechuudha. Inni biraan kan isiniif himu ammoo dhuma viidiyoo kanaa irratti oduu gammachiisan isiniif qaba jechuudha. Warroota YouTube irra hojjechuu barbaadaniif yookaan intarneeta irra hojii hojjechuu barbaadaniif oduu gammachiisan isiniif qaba. Oduu gammachiisaa san bira leegahuudhaaf kanaafuu akka viidiyoo kana guutuu isaa daawwattan asumaan isin affeera jechuudha. Egaan gara barnoota keenyatti yoguu deebinu YouTube irratti guyyaa 15 keessatti subscribe 1000 horachuufis tahe kanaa oli horachuudhaaf wanti isin barbaachisu tokkoffaan isaadha guyyaan guyyaaniin viidiyoo ol fe'uudha qabdan jechuudha. Kuni waan baay'ee murteessaadha. Guyyaan guyyaaniin YouTube irratti viidiyoo maxxansuu danda'uudha qabdu. Yoo guyyaan guyyaaniin viidiyoo maxxansuu hin dandeenye torbanitti viidiyoo 2, viidiyoo 3 hanga 4 yookaan 5 ta'an YouTube irratti viidiyoo ol fe'uu qabda jechuudha. Kuni waan jala sararamee beekuu qabu jechuudha. Asirratti gaafii maamilli keenya tokko nu gaafate isiniif hima asuma YouTube kanarratti koomentii irratti barreessee ture jechuudha. Ani chaanala baneen ture sabiskiraayibii hin qabu maaliif namni sabiskiraayib na hin goone gaafii jedhu nu gaafate jechuudha. Yoguu piroofaayilii namichaa irratti tuqnee chaanala isaa jala seennu viidiyoon tokkollee chaanala jala hin jiru jechuudha. Yookaan chaanalli suni qullaa jechuun ni danda'ama. Osoo chaanala irratti viidiyoo upload hin goone viidiyoo tokkollee osoo hin hojjenne akkamitti namni subscribe na godha jettee yaadde jechuudha. Asirratti maal hubanna jechuudha. Namni tokko YouTube chaanala irraa viidiyoo yoo hin qabaanne namoonni dhufanii subscribe na godhan jechuun waan gowwummaa jechuudha yookaan waan hin yaadamne jechuudha. Siniif galee namoonni chaanala keetu hin argan jechuudha. Ati YouTube irraa viidiyoo yoo hin qabaanne namni chaanala keetu arguu hin danda'u jechuudha. Siif galee namoota akka keenya koomentii dubbisaa deemantu argee irratti tuqa. Kuni ammoo lakkoofsa keessa hin galu jechuudha. Namni koomentii ati gootu argee dubbisu namoota qubaan lakkaa'amanii san keessaayyuu namni irratti hin tuqu jechuudha. Yoo inuma piroofaayilii kee irratti tuqanii subscribe siif godhaniyyuu kuni bu'aa hin qabaatu jechuudha. Siif galee ati hojii powerful tahe dalaguudha qabda. Kanaafuu dirqama YouTube irratti subscribe horachuudhaaf hordoftoota horachuudhaaf YouTube irratti viidiyoo ol fe'uun dirqama taha jechuudha. Inni kun jala sararamee beekamuu qaba jechuudha. Warroonni YouTube irraa hordoftoota horachuu barbaadan guyyaa boruu irraa eegaltanii viidiyoo YouTube irratti ol fe'uudha qabdan jechuudha. Viidiyoo ammoo akkanuma lafakkaatanii ol fe'uuf osoo hin taane amma qabxii tokkoffaa isiniif himeetiin jira. Qabxiidha asii gaditti hafan shaneen isaaniitu ammoo hojiirra oolchuu qabdan jechuudha. Gara qabxii lammaffaatti yoguu dabarru YouTube irratti hordoftoota horachuudhaaf kan nu fayyadu lammaffaan isaadha viidiyoo orijinaala tahee YouTube irratti maxxansuudha. Egaa kunis dhimma murteessaa jechuudha. Viidiyoo orijinaala tahee YouTube irratti maxxansuun haalan barbaachisaadha. YouTube illee kana deeggara jechuudha. Har'a nuti bakka garaagaraa jeemnee viidiyoo walitti qabnee YouTube irratti fe'uu dandeenya jechuudha. Warri YouTubeedhaaf viidiyoo akkanaa kanaan balfa yookaan qoshaashaa jedhaniiti waaman jechuudha. Afaan isaaniitiin siiniif galee. Kanaafuu viidiyoo bakka garaagaraatii guuruu irra
viidiyoo keenya YouTube irratti yoo maxxansineef murteessaa jechuudha. Yoo ammoo viidiyoo bakka garaa garaa irraa walitti kan qabnullee yoo taate dirqama edit goonee viidiyoo san akka nu fakkaatutti jijjiiruu qabna jechuudha. Viidiyoo orijinaala ta'e YouTube irratti maxxansuun faayidaa hedduudha qaba. Fakkeenyaatti gara fuulduraatti chaanaala kee irraa galii argachuu yoo barbaadde chaanaaliin kee ni gamaagamama jechuudha. Chaanaaliin kee gamaagamameeti ati san booda YouTube irraa galii argatta jechuudha. Yeroo chaanaaliin gamaagamamu san ammoo viidiyoon ati YouTube irratti maxxansite kun bakka garaa garaatii gurtee yookaan chaanaala namoota biraa irraa gurtee akkanuma maallaqumaaf jecha YouTube irratti kan hartu yoo taate fatanaa gara fuulduraatti siif dhufu san darbuu hin dandeessu jechuudha. YouTubeen kan ta'e garuu dhaabbataan isa kana jechuudha. Warra viidiyoo isaanii YouTube irratti fe'an, warra ogummaa isaan qabaniin hawaasa isaanii tajaajilan, warra waan gaarii uummata addunyaatiif dhiheessan, warra waan akkasii hojjetu YouTube illee deeggara jechuudha. Kanaafuu waan keessan, waan isin fakkaatu, waan ofii keessaniif itti carraaqtan yoo YouTube irratti feetan jaalatamaa jechuudha. Namoonni illee wantoota kana yogguu argan isin hordofuudhaaf hamlee horatu jechuudha. Subscribe isin godhu, like isin godhu. Kanaaf viidiyoo orijinaalii maxxansuun qabxii lammaffaati jechuudha. Gara qabxii sadaffaatti yogguu dabarru ammoo qabxiin sadaffaan karaa tokko irra deemudha. Karaa tokko irra deemu yogguu jennu fakkeenya akka warri siyaasaa jedhaniitti warroota xawalwallee ta'an ilaallata jechuudha. Namoonni tokko tokko har'a waa'ee siyaasaa, boru waa'ee amantii, iftaa waa'ee teeknoo, achi booda waa'ee koomeedii yookaan bashannana maalis ni dalaganii, diraamallee ni dalaganii asuma deebanii waa'ee amantii keessa seenanii chaanaalli isaanii jechuudha walitti laaqamee jira jechuudha isiniif galee. Waan akkasii ammoo dalaguun hin deeggaramu sirrii miti jechuudha isiniif galee. Wantoota adda addaa keessa seennee yoo daladu fakkeenya nuti amma nama gabaasa dhiheessu yookaan riippoortara yookaan marrajaa qabbaa'ii jedhamu san yoo taane wantoota adda addaa irraa yoo haasofne rakkoo hin qabaatu jechuudha. Garuu nuti gara fuulduraatti maallaqaan irraa barbaade jennee wantoota garaagaraa keessa kan seenu yoo taate YouTube'n chaanaala sirriitti gamaagama waan ta'eef dhimma kana yoo bare rakkisaa ta'a jechuudha. Kanaaf asirratti maaliin isin gorsaa qabxii sadaffaa kanarratti jechuudha. Karaa tokkorra deemuu kan jiru kuni waan irratti hojjechuu feetan jalqaba ni filattan jechuudha. Maqaa keessanis maqaa hojii keessanii wal simu moggaafattaniitti karaa filattan sanirra deemtu jechuudha. Bitaa fi mirga laaluu osoo hin taane karaa na baasa jettu sanirratti ciccitee hojjetta jechuudha. Inni kun kana jechuudha. Faayidaan inni nuuf qabu hedduudha. Karaa tokkorra deemuun fakkeenya chaanaala kan kee namoonni dhufanii yogguu laalan fakkeenya ati waa'ee teeknoo irraa hojjetta yoo ta'e namoonni yoggaa chaanaala kee dhufanii laalan waa'ee teeknoo ta'uu isaa qofa yogguu argan akkasuma viidiyoon achirra jiru immoo kan kee ta'uu yogguu baran subscribe siif godhan jechuudha. Laayikii siif godhanii akkasuma mallattoo beeksistuu sanillee hojjechiisanii dura duratti si hordofan jechuudha. Namuu jechaadha kana YouTube irratti. Namni tokko yogguu YouTube irra dhufe chaanaala namaa jala seenetti laala jechuudha. Akkanuma subscribe nama godhuun hafee jira. Chaanaala san jala seenaniitti gadi deemaniitti qoo laalanii waan gaggaarii yoo namni kan gadi lakkisu tahe subscribe godhan jechuudha. Kanaafuu hojii hojjannu gaati irratti xiyyeeffanne hojjechuudha qabna jechuudha. Inni kun qabxii sadaffaa taha jechuudha. Gara qabxii afuraffaatti yogguu dabarru. Yogguu viidiyoo hojjettu yookaan ammoo viidiyoo edit gootu haa ta'u gaatii viidiyoo ati YouTube irratti maxxansitu situ beekaa. Garuu jalqaba irrattis jidduu irrattis dhuma irrattis namoota subscribe godhaa jechuun yaadachiisuu qabda. Namoota like godhaa, share godhaa jechuun yaadachiisuudha qabda siif galee. Kuni baay'ee barbaachisaa jechuudha. Fakkeenya namoonni chaanaala irratti akkanumaan viidiyoo laayik godhaa, sabiskiraayib godhaa osoo hin jenne hojjetanii fi namoonni ammoo amma irra deebi'anii sabiskiraayib godhaa, laayik godhaa jiran garaagara jechuudha. Warri uummata yaadachiisu, warri maamiloota isaa sabiskiraayib godhaa jedhee yaadachiisu, mallattoo beeksistuu hojjechiisaa jedhee yaadachiisu warroota biraan ni caala jechuudha. Maaliifini namoonni tokko tokko isinillee yoo ta'e chaanaala tokko tokko seentaniit immoo viidiyoo daawwattan malee sabiskiraayib osoo hin goone, laayik osoo hin goone biraa deemtu jechuudha. Yoo ammoo namni sun irra deddeebi'ee si yaadachiise laayik gochuudhaaf, sabiskiraayib gochuudhaaf isin kakaasa jechuudha. Kanaafuu maamiloota keessan, namoota viidiyoo keessan daawwatan akka isaan maatii keessan ta'an sabiskiraayib godhaa jechuun, laayik godhaa jechuun, sheer godhaa jechuun yaadachiisuu qabda jechuudha. Kuni qabxii afaffaa taha jechuudha. Gara qabxii shanaffaatti yogguu dabarru ammoo
social media irratti accounti qabachu irran isinif debia social media irratti accounti qabachu social media gojannu fakkenya facebook tahu danda twitter instagram telegrams bakkota brate jechur bakka daddati maqa kanke ka youtube irratti hojjetu sanin accounti qabachu dakabta fakkenya youtube ram maqa tokko no dalade maqa masanin demte facebook irratti accounti banta jechur logon kan keetis kan facebook irra jiru fi kan youtube irra jiru tokko taha jechuudha ati maqaa kan keetii fi logoo kan keetiin bakka hundatti baramuu qabda jechuudha egaa asirratti maqaa keessanii fi logoo keessanii yeroo gabaabaa keessatti baramuuf hedduu itti carraaquu isin barbaachisa jechuudha nuti har'a maqaa oromoo saamsangiitiin bara 2014 irraa eegalleetii hojjetaa jira bara jihaaf jechuudha garuu hanga barbaadamu hanga nuti barbaannetti baramuu maatus hanga tokko baramee jira jechuudha sababni isaa ammoo hedduu irratti waan carraaqneef jechuudha siniif galee bakkoota adda addaatti akkaawuntii qabaachuu yoguu siniin jennu fakkeenya bakka namoonni keenya hin jirretti dhattee akkaawuntii banuun bu'aa siif hin qabu bakka namoonni keenya jiran fakkeenya namoonni keenya immoo feesbuuk irra baay'ee jiru achitti dhatteeti maqama yuutuub irratti dalagduun piroofaayilma yuutuub irra fayyadamtutanii feesbuuk irratti banta jechuudha siif galee bakka lammeenutu ni hojjette jechuudha fakkeenya yuutuub irra viidiyoo hojjette. Facebook irratti ni beeksifte jechuudha si bale yookaan linkii ni ergite yookaan beeksisa wahii goote YouTube irratti guyyaa kanaa sa'aatii akkanaa hojii akkanaa ni dhiyeessan hordofaa waan jiru ni beeksifte jechuudha akkasuma yoo ammoo ati barreessaa taate barreeffamaan illee Facebook irratti hawaasa keetiif tajaajila dhiyeessuu ni dandeessa jechuudha egaan kana waligalatti social media irratti akkaawuntii qabaachuun maqaan nuti ittiin hojjannuu fi hojiin keenya uummata keessa akka faca'uuf uummata biratti akka baramuuf. Hedduu gargaara waan ta'eef sooshaal miidiyaa irratti akkaawuntii adda addaa yoo qabaanne hedduu gaarii jechuudha amma gara qabxii jahaffaatti dhufee jira jechuudha qabxiin jahaffaadha qulqullina hojii keetii eeggachuu qabda siin jedha qulqullina hojii keetii eeggachuu qabda siin jedha kuni baay'ee baay'ee waan murteessaadha jechuudha fakkeenyaaf isa kana isiniif ibsuudhaaf. Fakkeenyaan isiniif kenna jechuudha amma fakkeenyaaf ati viidiyoo kiyya kana daawwattee hanga asitti kan dhufteef sagaleen viidiyoo kana keessatti dubbatamaa jiru sagaleen kiyya kun waan sirriitti siif dhagahameef yookaan waan sirriitti siif galeef jechuudha osoo sagaleen kiyya kun siif galuu maatee wanti inni jedhu kan walitti laaqame tahe jalqabumarratti akkuma viidiyoo keessa seenteen keessaa baatee deemta turte jechuudha siif galee. Kanaaf qulqullina hojii keetii eeggadhu jechuun tokko kana jechuudha sagaleen kan kee qulqullina qabaachuudha qaba sagaleen kee baay'ee ol ka'aa ta'uu qaba jechuudha akka sirriitti namatti dhaga'amuu fi viidiyoon kan keetis yoo namatti waa barsiisuu ofii keetii mul'atteetis haa ta'uu yookaan wantoota adda addaa waraabdeetis haa ta'uu bakka garaagaraatti viidiyoo walitti fuutee editis kan gootus yoo ta'e viidiyoon chaanaala kee irratti maxxanfamu sun kan sirriitti namatti mul'atu ta'uudha qaba jechuudha. Amma YouTube kan irratti jala seentanii yoo laaltan isinumti jechuudha chaanaala feetan jala seentanii yoo laaltan yoguu viidiyoo san irratti tuutan jalqaba irratti sakandii muraasa sakandii 4-5 jalqabaa san irratti yoo viidiyoon sun isiniif hin dhagahamin yookaan sagaleen isaa kan nama jeequ ta'e yookaan viidiyoon kan qulqullina hin qabnu ta'e yeroo san keessaa baatan jechuudha ana taatus akkasuma YouTube irratti gaan viidiyoo kamuu tuqe jalqaba irratti natti hin tolle taanaan dhiisan deema jechuudha. Kanaafuu jalqabarraa kaasnee hanga dhumaatti namoonni viidiyoo keenya guutuu akka daawwataniif viidiyoon keenya sun qulqullina qabaachuu qaba jechuudha qulqullina viidiyoo keenya sirriitti sagalee dabalatee jechuudha qulqullina isaa eeggachuu qabna jechuudha. Egaan hordoftoota Oromoo Saamsang har'a qabxiilee jahannan tokko isiniif himuuf yaalii godheetin jedha dhugaan isiniin jedha qabxiilee jahannan kana yoo hojiirra oolchitan guyyaa 15tti sabiskiraayibii 1000 ni argattu. Sabiskiraayib 1000 qofa osoo hin taane kanaa olillee argachuu ni dandeessan jechuudha garuu qabxiileen isiniif hin jahannan kana tokkoon tokkoon isaa hojiirra oolchuuf yaalii gochuu qabdan jechuudha kana fakkaata jalqaba irratti yoo yaadattan dhuma irratti oduu gammachiisaan isiniif qaba jedheen ture oduun gammachiisaan ani isiniif qabu garee mariidha ijaarranee jira jechuudha garee marii kun maqaan isaa urjii neet jedhama. Urjii net guyyaa har'aa kana irraa eegaleetii hundeeffamee jira jechuudha garee kana keessa dhuftanii seenuu dandeessan jechuudha garee kana keessatti gaaffii barbaadan waa'ee teeknoloojii mobaayilaa fi koompiitaraa walitti hidhata qabu kamuu gaafachuu ni danda'ama jechuudha warroonni yuutuub irra hojjetaa jirtanis achi keessatti marii godhuu ni dandeessan jechuudha wantoota isin dhibe dhuftanii gaafachuu ni dandeessan jechuudha.
Egaa gareen kun garee mariiti, garee banaa taheedha. Akkasuma warroonni maamiloonni keenya, maamiloonni Oromoo Saamsan bakka garaa garaatti nuuf barreessaa turtan, amma kara garee kanatti dhuftanii gaaffii keessan garee kana irratti yoo nuuf barreessitan salphumatti ni agarra jechuudha. Gaaffii saniif achumarratti deebii kennina. Isinillee tahee warroonni biraallee irraa fayyadamuuf carraa ni argatu jechuudha. Irra caalatti ammoo gareen kun warroota YouTube irra hojjetan yookaan YouTuber ta'anii fi warroota YouTuber ta'uu barbaadan hedduu gargaara jechuudha. Keessatti yaada wal jijjiiruu ni danda'ama. Gaaffii adda addaatiif deebii ni kennama jechuudha. Kanaafuu akka karaa garee kanaatti dhuftan asumaan isin affeera jechuudha. Gareen urjii neeti kan jedhamu Oromoo Saamsangi jalatti hoogganama jechuudha. Telegiraam irratti urjii neeti kan jedhu garee banaa ni qabna jechuudha. Dabalata immoo feesbuuka irratti garee banaa garee isa meessenjeraa osoo hin taane garee banaa feesbuuka irratti sarchii godhamee argamu maqaa urjii neeti jedhu kanaan ni qabna jechuudha. Urjii neeti bakka lameen kana qofatti kan argamu jechuudha. Telegiraam irratti garee banaa ta'e, feesbuuka irratti garee banaa ta'e jechuudha. Kanaaf telegiraam irra seentanii bakka sarchii sanitti urjii neeti jettanii yoo barreessitan argachuu ni dandeessan. Feesbuuk keessanirra seentanii bakka sarchii sanitti urjii neeti jettanii yoo barreessitan argachuu ni dandeessan. Achirratti akkuma amma isiniif hime yaada keessan dhiheessuu, gaaffii gaafachuu, waan hojjechuu feetan san irratti namoota garee san keessa jiruun wal mari'achuu ni dandeessan jechuudha. Egaa kun waan baay'ee gaariidha. Gareen akkanaadha tajaajila akkanaa kennu yeroo jalqabaatiif uumame jechuudha. Kanammoo Oromoo Saamsangitu gaaffii maamiloonni keenya nu gaafataa dhufan salphatti isaan keessummeessuudhaaf garee kana ijaarre jechuudha. Kottaa gara garee kanatti makamaan isiniin jedha. Akkuma nama isiniin jedha sarchii gootanii argachuu dandeessanii. Dabalata immoo viidiyoo kana koomentii jalqabaa irraa akkasuma diskiripshin boksii keessa liinkiin isaanii jedha jechuudha. Kallattii liinkii irratti yoo tuqtan karaa garee kanaatti isin fida join gootanii hordofuu qofaatu isin irraa eegama jechuudha. Egaan barnoota kanaa fi kana fakkaatan hedduu ni dhiheessina waan ta'eef chaanaala keenya subscribe godhaa, mallattoo beeksistuu sanillee hojjechiisaa. Hanga viidiyoo biraatiin waliin deemnutti nageehaan turaan isiniin jedha. Galatuma.